Dheeyxee mana sabboontuu fa'aa dhodhooytee leeshin seeninii maaliif deemta? Mee maaltu si ga'ee jedhee? Maaliif deemta? Maaltu si ga'ee jedhee mijoo? Istoofurulla laazim bari Mustafaa maaliif hin seeniniin siin jee? Maaliif dhodhooyta? Laa maal amma jechuun na gaafatte. Si maaltu si ga'ee jedhee haakii jamaa afaan Oromoo. Maalee didee hogaraanii hangam fagaatullee karaanii na hidhiidhi sumii jaalalaanii boqonnaan si dhabdee hosammuunii miilaan deemee fagaachuu malaa jibban beeytoonneen jaalalaa namni suwan fedhee haa odeessu jaalalan siif qaabuun xiqqeessu jaalalan siif qaabuun xiqqeessu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh kabajamtoota hordoftoota kiyya jirra jirtu isiniin jechaa jiruun teessan maal fakkaatti arraan tanaa piraankii ajaa'ibaa qabadhee isiniif dhiyaadhe. Safarratti piraankii addaa kana dalaguuf deemaa boochisuuf hin deemaa laala akka inni bu'uun isa godhu deemaa irra piraankii addaa kana irra dalageef. Maaliif mana haadha sabboontuu fa'aa deeyitee hulaa dhodhooyitee maaliif hin seeninii maaliif deebitaa jeenitiin piraankii addaa kana irra dalagaa garuu boodarra dhugaa moo kijibaa naa himtamoo hin himtuun jaani garuu inni dhaqee ammoo piraankiin isa godha akka inni natti hedduu rifannee waan ta'eefu. Haga dhuma qophii kiyyaa nafaana turaa nafeerraa kootii yoo isinitti tolee sabiskiraabii sheer godhuu hin dagatina. As gaafa silkii lafa kaayiga. Lee silkii lallaayita. Leesh akka nama xannashta. Maal? Silkii leesh lafa hin keenya leesh nama xannashta. Bareeti nagaa jiruun tee maal fakkaatti? Bareed. Tamam jijjiin hin jenne bar jiruun tee maal Bareedaa fakkaatti? jijjiin. Jiruun tee maal fakkaatti? Bareed tamam. Bareed jiruun tee bareed. Wallaahi wanni si gaafadhu dhufe wanni si gaafadhu goraa sabboontuu irraa murachuu dadhabde oomfin siif godha. Si galee? Ofii sii godha. Oomfin siif godha yoo garaa sabboontuu irraa si murachuu ka dadhabde duraanis suma kana dhufee deebitee karaa kanaan eega dhuftee wallaahi laazim oomfin si godha waan ta'eef hannaan wanni ulaa namaa dheeyitee hannaan galgala ulaa namaa namarratti tumtee ganama ulaa namaa namarratti tumtuuf hin jiru. Hanna. Ee hannaan hanna amma kun Kom. leesh asiin karaa kanaan tolaan na deema achiin hannaan dheeyita. Achi akka namaa jechuu beekna namaa jechuudha. Sabboontuu ulaa sabboontuu fa'aa dheeyitee dhodhooyta. Duuba hanna sun. Hannaa suni An dura lagu warra sabboontu guyyuu. la ni dheeyita dur amma zaban kana haftee. Haftee maaliif hafe maaliif hafe? Maal Maaliif hafee? hafteen jeebar. Duuba ofii hafe ofii hafe kaa. Tayyib dheeyitee dheeyitee sabboontuun ulaa seeraa hin banne. Aywa. Ulaa seeraa hin banne mire. Akkasumatti waan ta'eefuu ayoo wallaahi naafiti wajjin ammallee hin kunne tamaam si galee anilleen gizeen jiraaf dhaqqabe atilleen gizee jirtaaf dhaqqabde waan ta'eefuu namni hedduun irra guddaan namaas hin dhageenye waan ta'eefuu wallaahi Maal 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 na dhaga'ame. namni irra guddaan namaa sabboontuu dhiistees hin dhageenye si galee. Namni na dhaga'uu dhiise sabboontu. La xayyib na dhaggeeffadhu. Nama irraa dhaga'a. Xayyib. Nama irraa dhaga'a. Shee dhaggeeffadhu. Namni amma hedduu nama hedduu namaas hin dhageenye si galee waan ta'eef. Namni maal jiru biyya keessa maal namni maaltu dhaga'e? Na dhaggeeffadhu asii namni jira Mustafaa. Gizee namni tokko na bira dhaabbatee na taasisee namni sun maal sin jee maal akkana sin jee wixxira akkana goota. Si galee? Aywa. Wixxira akkana goota tamaam. Tamaam. An ammallee gizeen jiraan dhaqqabee intala duraati. Ni jira akka kan keetii kunis rabbiin akka keetii kun yaani hedduu waan ta'eef. Kumaan jira. Ay, baiwa waan ta'eef illee nu dhaqqabeetiin jira wallaahi karaa kiyyaan dhiifama si godha. Yoo sheenaan garaa kan keessa jiraatte mufannoo yoo garaa kan keessa jiraatte dhugaa jirtu amma natti dhugaa jirtu. Yoo booda Maali maali maal maal. yoo booda hannaan na dhiiste na biraa jechuun an namni hedduu gaafii na dhiyeesse. Si galee namni hedduu wanni gaafii na dhiyeesse sababa kee hattuu si hin jiran sharmuuta si hin jiran baalagee si hin jiran. Dhalaa namaa xoliiga shara shara si hin jiran. Shanan kana inni numa qabaanii. Dhala namaa dhagee shara sharaachuu maal jechuudha? Dhala namaa dhagee shara sharaa maal jechuudha? Waa ajaa'iba hoo. Maal jechuudha? Dhalaa yaanii dhalaa takka jala takkatti hin tasgabbaa'u. Namni hedduu naan jedhama hedduu gaafii na dhiyeesse xiqqaa gaafii hin dhiyeesseef siif ni jira mana dhaggeeffatu guddaa gaafii hin dhiyeesseef. Eeganiin an akkatti gurmoomee karaa keetirra gurmoomee jecha namaatillee ofirraa darbee jechuun osoo aadaa jeenni kan kee qofa sammuu qucadhee deemu jiraadhe ati deebitee asiin. dayitee ulaa sirraa banuu dinnaan deebite. Ulaa haa banuu deetu osoo ulaa baltee ol seenuu deema annaan dhaqe maal jechuudha? Bara ol seen. Oluma deema guyyuu mala qaama mana sabboontuu yoo irra dhaquu eegalee dhiise. Bare yoo ol seen silaayisiin ulaa seelaa bantee soluma seentaa xayyi bara nama dhugaa jirtu natti himi. Maal? Dhugaa jirtu natti himi. Ziyaaraan kan wal funan karaa ziyaaraan hin jiru. Zaaraan akkamitti hin jirre Zaaraan hayi mana obboleettii tiyyaatiin? Duba. Akkam zaaree hayi galgala gama hojii dhaynee Zaaraan. Duba. Leesha hannaan deemte. Leesha hojiin deemeen seera. Tayyib leesha hojiin deemtee zaarta. Yoo hojii dhayite sochiinis mana obboleettii tiyyaatii guutuun tokko waan ta'eefu. Yaani boona aanna afaan makee kanaa takka takka ni wallaala. Maal afaan Oromoo haasa'uu dandeessa? Kis takka naannoltaa abalummaa sojjaasa maaliif hin akkasii maaliif hin akkanaa maaliif hin akkanaa jetta. Sigira daa'imni sirra daa'ima gaafii keetira sirra naaleessa. Ka sirra guddaa sirra naaleessa. Ka ofiituu hin beekan illee sirra dhisee ta'e takka. Nama ka ofii hin beeknetu. Atama tara mataa kuusee dura. Tara kaabee ta'e. Tiitana nama wallaalee humna raadis. Tara kaabee ta'e. Gaafii natti tanaafis gaafatu dhufe. Maali? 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 Maali maali Mustafa maali maali yaani sigile yaani maali maaliiti. Yeroo akkasumaan jettee yeroo deebitee ammas hedduun dhagaa jira hedduu sirraan saalfadhee sin sodaadhee tanaafis gaafatu oole. Maaliif saalfatte? Maal saalfatte? Wayi reetoo jira. Maal saalfatte? Yaani tana qofaa miti taannaan mana namaa deeyitee dhodhooytu qofaa miti hedduun dhagoo jirti akkuma akkuma hattuu siin jenni. Yaaqii hattuu akkuma. Maali kolfi dheedhiin kun? Maal jechuudha? Kolfi dheedhii fi cimaa qaba? Kolfi. Maali maali jechuudha? Tuudhamaa firra haabatu. Mucayyoon akka mana isiituu gahii. La hin jenne akkasii dhaqi hayi gara gara dhaqi hayi adii yoo dhaqxe maal rakkoo qaba. Maal si aarsisee? Xayyib waan takka akkas hin dhoysine illee shawana dhoysita. La sabboontuu bira dhaquu deema akka isin jedhe sitti hima. Sabboontuu bira dhaquu deema akkasiin aariin kaa siin jedhame. Aariin hamaa naan jedhu. Leesh akkasaan jirta. Maal si naa jedhu Wanta sabboontuu nama aarsine sabboontuu bira dhaynee bullee dhufnee hunda aarsitu sabboontuudha. Ta'an olola birootu dhaga'utti hin jira. Atii kana. Mucaa fayyaa qabdan isaa isin kun. Xayyib anani ani ani atii kana si'uu nama na dhiisuu ofirra. Hajji amantee maayii kana sanii mana ajjeetti deddeemte. Hajji amantee hajji amantee. Hajji amantee hajji amantee mee maal jette? Ayiwaa kana haasaa isaatiin beekamtan. Mee hajjirraa gabbii hajjirraa gabbiiti. Waan isin jiru. Waan jira dhageetti jira makoiti. Gowwummaa kanallee ijoolleen biyya irraa dhufte silaa waaqa tokko maal jettu taasise dhalatteerra ni jirti jennee abdataa irra. Ati sanumallee subhaanallah. Suleen jira geesse. Garagaggal nama ammaa ilmi namaa sagal jijjiira waa jessi galee. Ilma namaati ilma namaa ta'e. Waa ayi ati ilma namaa keessatti ni saamamtu. Ilma namaati bire. Jijjiirama ni galabatamaa alhamdulillah. Yaa boona ati eessumaa naan jettee ani keessumaa dhageessuu ani siif himu tamaam. Antiyya yoo na amante akkaniin ansi amanutti na amanti tamaam. Yaani na amansiifte. Antiiraame. Tayyib dhaggeeffatu. Antiira an karaa keessi mara gahe antiiraame karaa hin jedhe irra deemta karaa an fakkeenya. Na darbaa. An dhiira baratu. Na darbaa. Leeshi darbuu maal jechuudha? Maal darba? Hannaan fiigaa. Hannaan fiiga mucaa mana nama dhaquun. Akkuma dhal akkuma. Mana sabboontuu dhaquun. Hattummaa sirran qaba. Hattummaan hin qaba yoo siin jedha lubbuu akka dhiira. Dhiira. Na kabalu natti anta. Na kabalu. Afaan kamiin isin wajjin La waan itti na galutti hin jiru. Dhiira hayi dhiirti wayatti. Eenyu waate siin jedhe hajjiidha. Sakkaaraamiin nama waate meena nama sakkaara. Mucaa loo samatti mee amma jitii duraa maraatuudha. Waa hataa waa kijibaa maal. Hattu suuraan qaba. Xayyib dhaggeeffadhu. Yaa keessatti keessatti maqaan nama haganii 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 qaba. Dandoo. Nama Sanni fakkaattuu siin jiru. Sanni fakkaattuu. Hattuu inni fakkaatee jiru. Nama baay'ee na beeka kaati nan beektu fakkeenyaaf kana na barachuu jirtaa mire. Tayyib dhaggeeffadhu. Tasharmuu baalagee yaani. Baalagu maalee ni qabaa mireen? Qoy bira fudha. Leesh nana leesh akkanin si amanetti leesh na ati leesh na ibna amansiistee leesh na jala na bustee. Maal feeta reeti? Maal feeta? Maal feeta? Maal feeta? Amma waan isin jiru na dhageessaa? Tayyib wallaahi ilaal waan dhugaa jirtu ammaan tana laa. Gareef sochiin koflu jira gareef sochiin taphachuu jiru waan ta'eef wallaahi Mustafaa arra osoo namni tokko nu dhageenyetti dhugaa jirtu sannaaf hime. Tamaam. Waan jirtu maali? Aboo Mustafaa dhugaan jirtu Maal feeta? Leesh cishnaa gootee kana godhate. Maal feeta? Maal feeta? Waan hin fedhu dhugaan fedha. Maali dhugaan sun? Dhugaa wallaaltee? Dhugaa maal feeta? Ilmi namaa bara dhugaan wallaala silaafuu zabana amma keessa yeroo kanatti. Waa jennaan mammaa akka dulluu ta'uu warra ayyuulee deemu duraanii kiyyoo mammaa gosa illee kan beektuutis. Wallaahi an duraan sinuun jedhe geesse Mustafaa an yoo dhugaan na deemuu baatte bilaash jaalallee tante yaani bultii danda'e duraan balleessin isin jedhe oofutu tana. Tamam an dhuguma siif hime numa duraan numa hin beekan ati namuma sanii isaan keessatti isaaf amma. Sigire? Fidattee sila waan haasoftu. Yaa qishtii ati eessumaa naan jettee ana keessuma. Maal nu jedhu? Ha? Mustafa maal jette? Si qooda afaan isii wajjin faamanii afaan kana. Isinii wajji ati afaan isii wajjin faamuun kun afaan kana. Maal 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 taate? Tayyib dhugaan si gaafatu jira. Maal feeta yaani mana gosa boontu dhaqu mamnuu as bira jedhe. Mamnuu hin jenne dhaqi galgalaa ganama dhaqii sin jedha. Maaltu si raarsee dhuftee as maqaan maal taate maal maal maal? Laa dhuftee sitti maali maali tan dhiisituma. Amma afaan otolaatti wal gaafatu jira bar loloo sun. Tama maali jedhe laa maali maaltu maal argite waan irraa argiteerta? Eewwa! Maali? Sanis si gaafachuu dhufe. Maali jedhe? Sabboontuu sabboontuu turii uumama. Tabira maali? Dhugaa qabdi. Tayyib tabirootu tabirootii tabiroo. Maali maali tabira tabira? Siif ni maali? Himi! Sin agarsiisa. Allah maal agarsiiftaayyuu? Yaakii waan akkanaa dhiise. Sin agarsiisa. Haay. Barsu sila naa geesse wayyaa naa geessu maaliin godha? Maaltu? Isiisan. Inuma isiisan. Waa ilmi san naa geessu maaliin godha? Illa. Maal irraa hin haftare akkas hin geeddu? Irraa hin haftan hinaaffaan qabu bara. Duuba maal haftu si aarsee? Sigala hinaaffaan qabu. Maal qabu? Hinaaffaan qabu. Duuba maali kana iyyuu hin geeddu? Hin qabu hinaaffaa. Wajjin argite ijooma falaa. Hin qabu hinaaffaa. Laa amma qiraata afkaar feelisuufii taate jechuudha. Astaghfirullah. La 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 la. Akkas isa? Hee warra waa qoratu keessa taate isa? Abuuti wallaahi zaman kana akkuma akhi jirta akkuma tokko jirta rabbi si haa qajeelchu. Du'aayii kadhu du'aayii ma jabaadhate yallaa kee galatoomi. Rabbi si haa qajeelchu. Siifillee rabbi haa qajeelchu. Tamaam. Mustafaa si galee wallaahi laaziman duraan waan anumaaf sabboon tokko feeten sesee si galee akka waan dhalaa meeqa jala jentu sin seene hinoo ati natti shanaffaa jala. Utuma dhugaa miti. Maal ka ta'e? Kadhalaa dhaqattees dhorkotanii dheeyxee dhabdee janaajjan walitti shan ta'amma turtu jaha. Xayi. Janajjaneemi? Eewwa. Tamam dhageesse. Aywa. Aan nama kanaas hin seene. Naa akkam? Ija nan akka zee lafaa kee kee qote kana qottu nama sin jeessan naa himi jettee booda dhaggeetti ganna keessatti booda simatama. Nama akkam kaa? Nama akkamii? Tati ta'itti jirtu wajjin jaayaa obboleessa kiyya. Rabbiin sirra haa guutu. Sirraa hin kunne gaafa gaafa sirraa guute booda akkasuma as deebitu tamam si galee yallaa baay baay nagatti. Kottu kottu kottu. Hee kottu taa'imee. Maali? Taa'imee ta'e taa'i kottu taa'imee. Maali maali inni taa'uuf maali? Dhugaa moo dhugaa miti? Taa'i sin jedhe. Dhugaa moo dhugaa miti? Mucayyoo kottu taa'i nama wajjin haasa'e. Haasaa namatti banteef. Maali? Maal jettee nan deema qaaxaa tanuma si fuudhufe. Tuffii kiyyaa moo? Leesh tuffii leesh leesh tuffii maaliin godhame? Eenyu siin jedhe nama san bahe? Intala san. Intala san jedhe? Hin beektu mi'a san. Fayyib si garsiisa wanni isin hin qaba. Fi wanni isin hin qaba. Sitti hin garsiisa? Mucaa mata fayyaa godhate laata? Aboo fayyaa. Laa dhuguma mata fayyaa godhate? Fayyaa qilixxee hin qaba maal jette? Laa eenyu siin jedhee jedhe bara walumaa gala ammallee kan namni na jalaa hafuu dide sun eenyu? Silkiin na dhoofte. Eenyu siin jedhe? Si jalaa hafuu dide bara leeshim isin miti. Haasaa nama wajjin haasoftee abbaa sitii mee nimtu nimtu amma kun tuffii kiyya dhugaa meenaa. Leesh tuffiidha. Nasii mana keeka. Yaa Mustafaa koo siif ni mujjira bara. Qajeeltee asuma dibeetu isaa afaan Oromoo wajjin. Qoy Mustafaa bara afaan Oromoo si taasuu jira afaan malee si taasuu jiru isin alaaltu. Nasii mana siin haasaa Mustafaa barsiin haasaa jira. Eenyu sitti hime? Na eenyutu sitti? Ati eenyu deemsi hin jedhe. Ani eessa mucayyoo si kaa'ataa? Leesh luf luf jetta. Amma eenyu sitti hime sin jedhu kana kan maqaan balleessu kana jala hafuutti dide sun kamii? Hin himu hin himu. Maal feeta ammati? Hin himu. Hin himu. Nasii mana himu. Laa anta akkiras gaafadha nasii mana gahe. Ana akkuma ati dura jette sana nafsi karaa loon seenne dhuguma garuu ammoo dhalaan jiru guyyaa irratti akkamuun fedhu hin eeyyamus bakka saniin illee naan gahin. Ana ati osoo Mustafaan osuma inni galinuu kutee haa jedhanillee malee ani maqaan kiyya baduu ofitti hin dhiisu tamaan. Kanaaf immoo dhiifama wajjin eenyus akkasiin jedhu. Simbaan. Maal? Sin dubbisu? Akkasii? Taroon si gaataa ta'ee. Nasii egaa kana taate. Amma achi waan an godhu keessa tokkocha illee nan gaafatin tokkocha. Si ta'u mara marhaba si ta'u baatu. Namni maali anillee karaan kiyya banama. Garuu immoo dhuftee cinaa namni kana jettee na bira taakkumuu kiyya hin eeyyamu takka illee. Tamam. Kanaaf immoo siif haa toltu. Eessa deemta? Eessa deemta? Lolistee eessa deemta si bira dhufee bara. Bar nan gaafatanii siin jedhe amma reeffa kana dhageesse. Waan akkana kana ammaa jedhan gaafatin. Wallahi aaruu keetiin. Aartee immoo Hin aarree wanni isin kun jiru argan gatta hin aarree taa'ee akka argan. Leesh leesh nyaara na jijjiirtare. Simaaf taata fayyaa qabdu harka mataa. Silkii fidinatti. Wallahi Mustafaa koo prank si godha tamam. Fuudhanii Leesh. Leesh wallahi nurri wanti. Wallahi dhiifama naaf godhu. Dhiifama. Wallahi dhiifama naaf godhu. Yaani prank si godhe ammaaf dhaggeeffatta dhaggeef na dhageessa ammaaf prank si godhe kaameraa laalee. Prank na gootee garuu immoo boodarra. Ay dhaggeeffadhu ammaaf prank si godhe mee hayyee dhugaan dhugaa ammaan tana dura kanatti dheeyite mun dheenye. Eessa? Ulaa dhedheewite mun dhodhooye kan dhedhooyite leesh hin seenini leesh tiinta. Si maaltu si ga'e waan? Usu amma ta dhugaatii amma Maal maaltu si ga'e barta dhugaa? Ani amma danaan akkatti miilota akka maarree miiroo hojii hojii si gochuu jiru kana harkaata si godhu jiru yaani prank si godhe tamaam. Dheeyitee mana sabboontuu fa'aa dhedhooyitee leesh hin seenini maaliif deemta? Mee maaltu si ga'e jedhe? Maaliif deemta? Maaltu si ga'e jedhe mijoo? Astagfirullah laazim bara Mustafaa maaliif hin seenini siin jee? Maaliif dhedhooyita? Laa maal argachuun na gaafatte yoo kenna. Amma kaameraa cufi kaa dhiifama. Tayyib maaliif hin seenin? Si maaltu si ga'e jedhe yaa fi jamaa afaan Oromoo mihaayii nurraa jirtu. Leesh deemta? Seenaa. Ziyaaraadha. Huluma zaartee deemta? Ha? Huluma zaartee deemta? Ulaan irraa hin banne. Eenyu mana jira? La hawla wala quwwata illa billah sabboontu mana. Maaliif siraan baniin? Hin gaafanne waani. Waan maal taate mucaa fayyaa qabda? Waan siraan baniin. Kai nurraa Tayyib bara amma prank si godhe dhageessa. Dheeyitee ganama mana namaa dhedhooyitee hin deebiin. Namni ho'i namaan jira. Galchuu ol kai namni maqaa namaa sirnaa eegame kai nurraa cufii kai. Turi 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 turi. Darbii mana darbu jirta. Laa waan sin ta'uu dhageessa. Tayyib amma prank si godhe waan ta'eefu ulaa namaa ganaa gise dheeyiteef illee seeni malee dhedhooyitee hin deebiin. Namni ho'i namaan jira. Namni ho'i namaan jira. Namni ho'i namaan jira. Mucaa kaameraa nurraa cufii kai haasa'e. Takkasitti prank si godhee dhiifama naaf godhe. Ayyaa. Tamam kai nurraa cufii. Biriyaa dhiifama. Tamam dhiifama si godhe kai nurraa cufii. Ayyaa dhiifama. Dhiifama si godhe. Tarbaa. Wallahi. Maali Si godhe Ayyaa prank dhiifama naaf godhu kan kee nama rabuun si beeka. Maali? Nama rabuun si beeka. Aywa aywa kai nasi makan. Ay bira akkasii kan. Kaameraa cufii sin marama. Astagfirullah. Kai kai kai. Laa akkas hin jenne wee. Maali?